وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. قرآن مم سبيل الدجان كان أكيد ربي ومنهم من يستمع إليك. قرآن خان خان ويوسف المي فساري إسا كنا جئ سفر مفيسا يوانو تقاومي قرآن كن لكي أكنا سفسر موجي فسروا ومنهم من يستمع إليك ما تجايا وجعلنا على قلوب أكنة يفقهوا نيتو قالين في كغد السيل وفي آذان وقرا قراس نيتو قال وري مت وقرتي جتو وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين إن هذا إلا أساطير الأولين كي بدرا كبير هميتي وهم ينهون عنه دبي إنه إياه مثل أظن بقي بقبل اتياتا نقعوي وينهون عنه الرافقاتا أكل جتو سبرا ديمن أولني وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. سنفتينو هندبين سنفينو هندبين جندحنا نجيبا في هندبين صدقنا كنو نبني في هندبين نقودان سنين هندبين يقوداني وإن يهلكون إلا أنفسهم. إفقو أمالي سنقوني خبير إفبيخ وما يشعرون إفقونين بيخني خبير وبياباه مجأني لغايني دوي أكنا جا قرآني أكنا جا ربي لغايني دوي ولو ترى خأدوني في درسي يا بليس وجدوبة قلبي دبي قرآن جوخنا جب إذ وقفوا على النار هبوه لا وهم بيتي درجة جهنم زمن فقالوا يا ليتنا نرد ولا نقدم أي كسرنا لنا أبون ما خسارنا سلا بيوم تكو ديبني غنت غافتي الدنيا سن هبو خبير غافتي ربي تكو چمالي سرا من خيسن تاعدا نمچي نمنياچ ربي الله وهو يطعم ولا يطعم ربي نمنياچ مالي ابو اراقارا فيدا خنجن سلا غاما نمني ربي خكخيا كنو خبير بنا دجا ديرو ولا تكو فيدا واجما فيدا جا خنا ترنجينا سنگل مكرج akan aja agarla rabbi kunni me bas akam jana rabbi ti bargoitu kana dubbate ani hantu dubballe wani dubbi kana tidde yam kiya kul man rabbus samawati wal ardi mumalakiyatu gandani jallalke garta dachi tanafi adu fi azur ji tan ebu meji ilmana amerikani umem rusia umem mawali umem anbiya umem qudus gabriel umem mikael umem anbiya umem enutu umeji مثل لما لما هل تعلم له سمية كبر في انتيو دي دافي هي منتج أمالي عند صوت سجله ما في السماوات وما بينهما هل تعلم له سمية يهني يفتر أجل تبلو يكنيال وجه كبر أكن يخدمه يشير منتج آمتي سجله يمتي فأين تجي إغافتو ما في نجر قل الله قل جينا ما هي مقدر أفتعبتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم ولا ضرا نجا موجود سكندر إذا قلت لهم غيرتي ولي فيكو حركة جماعة سنجلك أبوتو كفيتكو أفتعبتم من دونه أولياء ولي إيمان فرجتني لا يملكون لأنفسهم كفيتكو حركان كم نفع ولا ضرا خايفين وقرأته وقلت خنيتو زياران زيادة جوني ترجيني إنجي قرآن جا نجنة نمو قرآن قرأي بيع أكنجا أكنجا ربي ربي أكنجا ما ولي سلم بودا نمجرد أكنجا ما ننسى كنيتو كل محمد كي تورما نبوهنتو لا أملك لنفسي نفع ولا ضرا أكنجي قرأتي عشان ما خلق كده الجنة خلق كده محمد جاء محمد أكيد تجي أجي أجد كذب قل لا أملك لنفسي نفع ضر ولا نفع أبو أنت ياهو يوم تقول في الرأي بسندته فايدة في بسندته وجيه قل لو كنت أعلم الغيب ودور وان إفدرا خنين بيخته ودور برنا سرقو وفابيخي ودور برنا أباري وفابيخي لاستكثرت من الخير والدراعين دراعين درابة قد دراني شمدت تجيئني أنا سأقول خيسا إسرنا الرطافيني سيقول لنا قل لو كنت أعلم كل جيت تزادي سندي بيت ربانا ربا كل أكل شيء مجلت لو كنت أعلم الغيب درجات يتنا أبو هذا من بالي أدوس كنين بيغوثي بر لاستكثرت من الخير برضو نانين انت لبريد دو سلسلة نمتي سندورا كالأس مغاف دورا كندور كالأبي فوراهي سنجل لنا. Jii himi jechuu akka keessanii ani beeku Muhammadin gaafa je'e, namni Rabbii cuftinuu karaa Muhammad qabate hogguu namni bira dhaqe akkam jechuu qaba? Jammaato odoon awwaaliin isin hin beekne hin beeku, odoon beekanii kurfeeffadha. Ani fiifuu faayidaa dhabaatiin, yaa obboleeyyan kiyya, isin darasaatii irra waa kajeelaa mitii ni beektanii, faayidaa qabanaan hin jinaa je'e. Yoo himuu baatee jammaanuma khilaafe akka ta'e je'e, karaa Muhammadin qaban. Wanni isin himu tana, Muhammadu kana jiyye Rabbiin, namni Rabbiitiis hoo sigaltee. Hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin akkana jennan jedhe. Hasbukallahu, Muhammad አንተንና ወመን ittaba'aka minal mu'minin ስገለ መንገድህን ተከትሎ አብዮትህን ተከትሎ የሄደ እኔ ነው ያለሁለት akkana je, akkana je gooftaan. Akka nama karaa ati de abiyootii ati dubbatte kana dubbatte anaa bira jira, namni humaan godhu akkasi himi fedhan na godaachisan jette, maallaqa naa kennan na dhorkatan jette, intala naa kennan na duraa fudhatan, guuta naa bobba'uu dhaban jette hin dhoysinii himii. Isdaabi maa xumuri jechuun maal? Abiyooti gibii haadha dhoysiti jechuudha. Himiitu bakka ga'e kana lubbuu si baatu du'a dhoolani akkana haa dubbiin akkasii himuu feesisanii isin hin jeebi beekama. Guyyaa oloo taraa isu kufu alannaari, guyyaa warri Rabbi sharrasi hulaa san duuba qaaluu yaa waylatana nuraddu walaa nukazzibu bi ayati rabbina wa nakuna min almu'minin ጊዜ ካለፈ በኋላ aboo guyyaa san bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabl, waan gaafatti addunyaa dhoysanii Rabbi achitti nuuf tara jedhanii jimaa fudhatanii garayyuu yaa'anii, obbo takka bira dhaabna jedhanii, obbo takka achi maarree dhaabanii, obbo takka bira dhaabanaa koottaa maarree qabadhaa sheeka qabadhaa jechuun tuni maali naan ja'a. Ilmi bari kullu mawlidin yuladu ala fitratil islam, ilmi namaa Rabbiin tokko jechuun dhalate. Afran Qalloo biyya kifliima keenya haaran kana namni Rabbii tokkotti hin amanne hin jiru. Ayyo guddoon yaa tokki hadurkannin baane akka namni jedhamu hin jedhan. Nama kanaa waan takka ijaaranii kootuuti sheeka qabadhu jechuun obboleessu nama dur amane agarsiisuu miti. Taa'ii dalagadhu jechuu malee diin balleessuumi. Diin Rabbi akkanaan dhufe, Muhammad akkanaan hin dhufne, hin dhageenye, kitaaba kana keessa hin jiru. Kitaaba keessatti yaamanii hin jedhaniin, dalagadhu jedhaniin. Rabbiin mana sheekaa hin jiru, masjiida hin jiru. Bakka jaabtu si dhagaye, osoo ooyiruu dalayduu Allah jettu si dhagaye, osoo dukkaana dalayduu Allah jettu si dhagaye. Jaartii harkarra kaatteen talaa si qaayessee haa tokkicha nu jettu, harka jaartii irra kaatteen na yaamtaa siin hin jiru. Wanni deddeemaniif hin jiru. ወለዚነ አመኑ dhugoomsuu isa ወአሚሉ ሳሊሃት መስራት ብቻ ነው። ሌላ ነገር የለም መጽሐፋችን ውስጥ kanuma taqabannu wulii deebinee osoo qaceellee santu mul'ateefi walau rudduu walau bimmallasuun kan la'adu limaan hu'an agaarii qaceelchire odoonii fi bar odoo deebi'anii hura. Goytaan akka yaa ilma namaa jallaa namaa nazali dabarsisan kabiira ni qacee, nama jallate ni qaceelaa yoo teeyse, Muhammad ka hogguu bar akhiraa kana wilii ka'ee namichi Rabbitti sharrafsiise asitti mana hidha. Amma dubbiin nu galte filamee nu deebisi, nuti ni qaceellaa sabsaba achitti maal ni deebisu? Abu dukkaana bantaa moo buna dhaabda moo loon horsiifta? Lakki, Rabbiin tokko jedhetumaan amana, bakkumaan dur irraa dhaqu san irraa oole akkana jedhan jee. Aboo zamana dheeraa sii kenne gisee ormitti taraamaajummaa baru suma akkas ta'e gisee alfuwaan si galtee mitimma bakkitti baran achi bakkitti qara'an achi gaa si galtee kan duraan asitti kan qara'in namichi tokko kollejjiin dhaqa jechuun ni ta'a. Asitti irraa kudhalma qara'anii dhaqan malee achi maaltu qeeban zaahiriinna ከዛ ጀምር jechuun isila amma kutte bakki san hin jirtu giseen san bara gooya akka jedhanu walau rudduu yaa odoon akkanni jiru kana addunyaa deebise yaa namni ilmi namaa hammeenya isaa la'aaduu limaan bu'an jedhe waan san ittuma deebi'anii barni ofirratti hin argeen humaanuu. Namichi tokko guyyaa rakkate kijeenu anaatu hedduu kana jedha hunda yoo takkettee tana na baasee ani dubbii itti deebi'e. Yaa obboleessoo kan je'eeti kasa sadirraa na baase si gabu bar qubaan qabu bar waloo ruddul aduu limaan mu'amuun tun dhugaa ta'uu mee namuu ifurrayyoo as deebi bar ni jirti. Bar yoo dhaqqa bahee ani waan akkanaa gale bakka ati feetu malee akkana jechaa ooleetiin siga hogguu bal'otichi baate bar irraanfattee duruu. Achi deebi'a namni azal itti dabarse akkanaan waan deene wayi nam lakaazibuun nama kijiba jeeba fi wa'adin bil imaan namichi niin azali jalina dabarseef rabbii tokko dhugoomsa jettee kabiira sana hin cinqaminii. Waqaaluu kiju jedhamaaninu إن هي إلا حياتنا الدنيا وما أفيد من دابو. صدق الله العظيم. اللهم وفقنا بالمسلمين الإسلام والمسلمين. Odoonii fi garte hogguunii fi namni rabbi kafre Muhammad hulaa mana hidhaa ka azaaba jahannam dura dhaabbate hidhaa wattaadarri geesse hogguunni jiru duuba yaa dhiira odoonii fi deebineewi addunyatti ayata kanaan kijiba jechuu baanneetti amanne nutis orma rabbiin tokko jiru san irraa taane buujaan yaa obboleessu adaa qofle cichitawii ilmaa ajaa'ibde warrummaan har'a rabbiin tokko jechuun gaafa jiru kuni guyyaa waan beeti geessan isaa hulaa san dura hogguu ga'e odoonii fi kasaarre salaata akka silaa addunyaa nu deebisanii maal abuu kam ta'uuf ayatuma rabbii saniin dhuga jennee nuti nama rabbiin ni jira tokko jiru sanii wajji taane guyyaa jaansan qofla cichitanii ajaa'ibaa jeessaa wanni dura asitti dhooshan sana guudirree baate haa rabbi achi wanni biraa namaa turte jedhanii ka odeessan san kijiba guutti taate duuba giseen dabartee deebi'uun hin taatu waraabessa kute sareen dutten jedhanii dalaga bilaashi jechuudha walau ruddu la'aadu limaa nu'anuu ban nama baranaachaa qabu nama rabbiin asirratti mana hidhaa dhayte jedhee katabe waaqa ceelloon danda'u odoo rabbiin eega qiyaamaan taate booda addunyaa deebisellee dalagaa badii wanjala sanittuma deebi'a bakka sanirraa waan danda'anii sigaltee miti bar odoonii addunyaa deebiseen mallee waqaaluu numa jedhanii baru inna illaa hayaatuma dunyaa ammas ilmi namaa hammeenya keessa jibuutan khani isaan jirre guyyaa keessaa kanin ani fiduu arge namuu akka guyyaa keessaa dhufe namni cufte dhufe nin kaasa as dur jirta bu'eessaa dhufte guyyaan guyyaa keessaan dhufe gaafa haati dubraa kanaannoo qabu abbaan filaas huqqatee deemu eessa jira namiyyu hin jiru eegas booda dhufuu hin didu haa eeganaan dhaladhee jaa du'uus hin didu ni duutaa guyyaan eeja maaliif nama du'u arkee miti nama du'u arkee miti laasee awwaalan kanaafis ni duutaa hojjan tokkolleen hin karoo hin du'a jaa guyyaa keessa dhalatte guyyaan eejane arkee miti namni dilli kun eega dhufe booda barkaayoo jaan tun dubbiin taane wi bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamahu wi ilmi namaa ifdura kijibaaf ifdura kijibuu fedhaa je namni dhugaa himuu fi kijibuun waan kalee dabartee aboo abaluu gartee yoo jaan ee arke jettee waa dhugaa himtaa taakka yoo kanumaan arkinee arkee jettee kijibuu waan dabree miti waan boruu kijibuun taa ifdura baleessoo namni waan boruu kijibuu bal yuriidu linsaanu liyafjura amaama ilmi namaa imumaahu tabaruutirra kijibuu fedhaamee ajabiyyuu jechuudha. Hin ka'u namni dhume kun hin ka'u jechuun hin geenye qaleessanii akkamiin dura kijiba. Bara ilmi namaa asiin ta'u jechuun duraa koo kijiba laallalla yoo tabaatee akkuma sanitti yaa eega du'ee haduuduutu duraan hin jirtu jee eega du'e qiyaamaa nagee taate ulaa waan beetii dura eega geessan alla kasaarree osoo takka nu deebise addunyaatti abuu maal dalagde dukkaana bantaa lakki immoo jimaa dhaabda moo buna dhaabda lakki loona een horsiifta baabbila geessite lakki maalire rabbiin tokko jeetuma naayita kana dhugoomsaa eeggiseen kutte ja'a deebi'uun hin ta'u inumaa odoo deebi'ee hoowwii dalagaa.